Ayyee. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayyee, sallallahu alaihi wasallam. باب ما جاء في من لم يقلع. هذا باب ما جاء قد dubbachuu deemnu kun gartee baaba waan dhufeeti fi man lam yaqnaa naman jaalatin keeysatti. بحلف بالله. بالحلف بالله، rabbiin isaa kakachuu. وعن ابن عمر أن رسول الله صلى Abdallah ibn Umar irraa hin gartee si odeysa rabbii isarraa jaalatu ergamaan rabbii qaala ni jee. لا تحلفوا. Laa tahlifuu, gartee hin kakatinaa. بآبائكم. Abbootii teeysan hin gartee hin kakatinaa. من حلف بالله. Namni gartee rabbiin kakachu, man halafa billaahi, gartee nama rabbiin kakate فليصدق. haa dhugoomsu jee duuba. من حلف له. Maal je? Man halafa billaahi, namni rabbiin kakatuu fedhe gartee falyasduq, gartee haa dhugaa dubbatu jee duuba. Waman hulifa lahu billaahi, namni rabbiin isaa kakatame فليرضى. Inni isaa jaalatu, nama rabbiin isaa kakate kana gartee haa jaalatu je. ومن لم يرضى Ammoo namni gartee hin jaalatin فليس من الله. Nama rabbiin isaa kakate kana namni hin jaalatin faleysa min allaahi, gartee diin rabbii irraa waa takka keessa hin jiru. رواه ابن ماجه. حديث كان ابن ماجه وديس بسند حسن، سند بريدا، وكذلك صححه الشيخ الألباني في الإرواء، إرواء الغليل كيسته. باب قوله. هذا باب قول، باب غرتي جچوتي. ما شاء الله وشئت. Waan ati feete gartee waan rabbiin fedhe ati feete jechuu keessa baaba kaayamaadhaati. An Qutayb عن قتيلة أن يهودي أتى للنبي أن يهوديا، فرنجي tokko، أتى للنبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد ni dhufe. فقال. فقال، gartee yahudichi ni jee. إنكم تشركون. Isinis gartee shirkii ni gootan. تقولون. Akkamit gootan jennaan kunoo ni jettan. ما شاء الله. Maashaa Allah, waan rabbiin fedhe washiita, gartee ati feete waliin jettanii tanaani shirkii godhaa jirtan jee. وتقولون. وتقولون، ammaas gartee ni jettan. والكعبة. والكعبة، kaabaadhatti kakadhe jettan. فأمرهم النبي صلى الله Ergamaan duuba gartee isaan ni ajaje. إذا أرادوا Hoggaadha gartee kakatuu fedhan saabota gartee ni ajaje duuba. أن يحلفوا. أن يحلفوا، kakatuu hoggaa fedhan. أن يقولوا. أن يقولوا، akka ja'anitti. ورب الكعبة. ورب الكعبة، rabbii kaabaatiin kakadhe jechuutti gartee isaan ni ajaje, rabbii jidduu naqe. وأن يقولوا. Ammaas jechuudhatti. ما شاء الله ثم شئت. Maashaa Allah, waan gartee rabbiin fedhe ثم شئت, eeganaa ati feete jechuudhatti. رواه النسائي. Hadiisa Nasaa'iitu odeessa sahiha godhe. وله أيضا. وله، Nasaa'iidhaaf ni jira eeytan ittuu deebine. عن ابن عباس. Abdallah ilma Abbaas irraa haala fuudheen. أن رجلا. أن رجلا، gartee gurbaan tokko. قال للنبي صلى قال الله للنبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد ni jee. ما شاء الله وشئت. Waan ati feete وما شاء الله, waan rabbiin fedhe gartee وشئت, atiis feete jeen nabiidhaan. فقال. فقال، duuba nabi Muhammad ni jee. جعلتني لله. Aboo rabbiif nagootaa niddan shariika gartee nagootaa jeen duuba. ما شاء الله. فقل jii ما شاء الله, gartee waan rabbiin fedhe waa ta'u kophu jii malee gartee na cinaan fidin jeen. ولابن ماجه. Kitti باب ما جاء، baaba waan dhufeeti. Maal keeysatti? في من لم يقنع، naman jaalatin keeysatti، بالحلف بالله، rabbiin isaa kakachuu، من الوعيد، waciida irraa waan dhufe. Abdallah ilma Umar irraa hin si odeyse je abbaa kitaabaa jaabi بواسطة أسانيد الرجال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii قال ni je: لا تحلفوا، hin kakatina abbootii teeysaniin، ولا بأمهاتكم. Riwaan biraa akkana jettiimi: haawwan keeysaniinis hin kakatina. من حلف بالله، namni rabbiin kakachuu fadhe، فليصدق، haa dhugaa dubbatu. Akkana godha: namni rabbiin kakachuu fadhe haa dhugaa dubbatu, waanuma dhugarratti haa rabbiin kakatu. ومن حلف له بالله، namni rabbiin isaaf kakatamees، فليرض، haa jaalatu. Nama rabbiin isaaf kakate san, waan rabbii isaaf irra kakate san haa jaalatu. فليرض jechuun nama rabbiin isaa kakate san haa jaalatu jechuu. Dubbii san jaalatee bakka haa irraa dhaabbatu. Rabbiin sii kakannaan irraa dhaabbatu. ومن لم يرض، namni hin jaalatin, nama rabbiin isaaf kakate san waan san kan jaalatin، فليس من الله، فليس taane، من الله أي من دين. من دين الله يجو دين ربي را واتكرت تانه يجو علاز في مضاف حديث ابن ماجه حديث بسند حسن سند قرتي بريدان. قال الشيخ الألباني وهذا إسناده صحيح الرجال ثقات كما قال أبو صبري في الزواهد كتابه. كذلك ساو الشيخ الألباني رواه الغليل جيزته. باب قولي هذا باب قولي باب جتشودات ما شاء الله وشئت واني الله فدأت فيته. وتيلر راين سيودي زفرنجي توكو أتى للنبي نبي محمد ندفه فقال نجي إنكم تشركون بالله إذن قردي ربي شريخ قوتن تقولون أكت قوتن كنو نجتن ما شاء الله وشئت جتن ما شاء الله واني ربي فدأت فيته ولين جتن وتقولون أما نجتن والكعبة كعبة لان كخد جتن يهودي كن إسد فيك كان جنان إرجمان إساني أججه إذا أرادوا هقادا فدن جتشو صابوني خخاتشو أن يقولوا جتشو رتي ورب الكعبة ربي كعبات خخاته وأن يقولوا أما جتشو رتي ما شاء الله وأن ربي فده ثم شئت إيغنا أتيس فيته جتشو رتي. رواه النسائي وساو حديث کرتے نسائي سيقول. قال الشيخ الألباني وهذا رجاله كلهم ثقات رجال الشيخين وله أماس نسائي داف نجر أيضا اتو ديبينه. عن ابن عباس عبد الله بن عباس رافودمه أن رجلا قال للنبي ما شاء الله وشئت جين فقال أجعلتني لله ندا أبو ربي شريكنا غوتا ننقلين استفهام إنكاري ما شاء الله فقل ما شاء الله جي وحده جي ملي أكنن جئن حسن حديث بكي حسن. رواه أحمد والبخاري في أدب المفرد نسائي في اليوم والليلة وابن ماجه من حديث ابن عباس حسن الناوط وحسنه الألباني في السيئات سلسلة سيئة خيزته.